الريد إبلا ما تكنني بوليسي. السلام عليكم ورحمة الله. أكم جرتوا كنن channelك سبسكرايب يا رودي سبسكرايب كما دبان نغار إن دبر uga rabbi akkam jirtan hordoftoota kiyya bagaan nagaraan jirtu akkuma viidiyoo mata dureen agartanu YouTube kiyya yeroo badee nu famiti ifmana godha yeroo agartani mollaa godha akkuma qaqqabetti oli gadi fiigaa saban gargaara sagaleen ta'aa fi waan rakkate footoo maxxansaa achin godha asin godha oli gadi fiigaa fi galafa maafi wallahi daabi hardhamu waa'ee maakii viidiyoo hedduu isin agarsiisa irraa maakii akka waan ofii isaaniiti ofii isaaniiti gabaabsanii maakiin gabaabbatte sargii samoona kana sargii godhatanii maakiinii fi ibsishaan fiqiriidhaan ibsee baaleen dhiifama kan kompiitara kooti kanatti kaadhatan isin tajaajila baaleen harargee akkatti gammachiise soddaan akkasitti rabbiin riskii jira Faransaa baalee fi harargee walitti gixxin godhee Faransaayii kaasee fidee achitti gixxin godhe sagantaa kana lafaatee qopheessan natti fakkaata kanneen agarre YouTube kanneen agarre ta'e immoo viidiyoo tokko sin agarsiisa itti aansuun ammoo poolisicha dheengaddaa birrii 200 kennanii poolisiin kun hojiirra ari'amee qabamee hidhamee shuuf ilma namaa kanallee viidiyoo ilaalle kana yaada isinii kenna isinii jecha waahii maakii oroo viidiyoo amma sammoo maal jedhan nikaan qabdu maakii oroo nikaa malee walitti dabalamanii nikaa malee wajjin akka jedhanii nikaa malee maal madriikshu isintu beeka biraa gabaabachuu isin maatu sin galchi maal ishtakhalakum hada su'aal ishtakhalakum yoo biraa gabaabbatte isa jaalatee fuudhe yoo bira dheeratte maal dheeratte yoo inni gabbate maa gabbate yoo huqqate maa huqqate ishada sheem ayib kanaafuu viidiyoo si ilaalle tokko mee jalqabaa viidiyoo gaafa nikaan sin agarsiisaa jechuudha kan poolisichaatti deebi'aa erga gaafa viidiyoo gaafa nikaan sin agarsiisee kan poolisichaatti deebina maaliif namni keenya wanni hindi keessan galin hin jiru wanni hindi keessan galin jalqabaa maaltu hin galche nikaa malee yoo fuudhe sirriidha nikaa qabdii minaan jedhanii gaafachuun sirriidha dhiifama wanti kun deddeetti nikaa malee fuudhanii gaafachuun sirriidha walaakin ammoo miilala viidiyoo kana ammoo ilaalee walitti deebina gaafa nikaatti laafa ilma keenya kana manguddoo tanaaf ulamaa tana qabatanii intala teessas maqfiraa munawwal armaan tana gartee nuqaadima oofal muqaayaa Masha Allah, argadda asii muka keenyaa jennaaniga. Isin toobaji. Isaan amma akka biyya isaanii isinitti himan. Isin akka biyya keessanii itti himaadha. Isin warra keessummaa kan dhuftan immoo jarri kun ulamaa'idha. Waan ulamaa'ee isin hin jedhe jala deema akkasuma. Eenyulee ulamaa'ii maa bara? Naaf galaa bara. Jechuun isinis akka keessanii ta'e isaan akka isaanii himanii amma waan isaan jala deemaa tartiiba isinitti himaadha. Akkuma agartan gaafa nikaasii haala kanaan nikaa godhattee sammasin nikaa malee walitti dabalamanii nikaa malee wal fuudhanii akkamitti hiitanu nikaa malee akkamitti fuudha nikaa malee akkamitti Faransaayii kee Kaayiroo dhaqa akkamitti yaaddan isin nikaa malee akkamitti fuudha ofiif nikaa malee fuutanii amma takka jaalattu ofiif nikaa malee heerumtanii beektanii ofiif ijaazaa buutanii beektanii ijaazaa buufattanii beektanii kanaafuu maakiin ooloo bakka guddaa qabdi oroo saba biraa shiifmee gaafa sargeeraa kunoo wajjiniin nutuura Amaamoo ililii fakkaatee Amaamoo naruusti jalaala Amaamoo ganishee si daranii Amaamoo bullee nyaara kuula Amaamoo qalbii nu battanii Amaamoo ningaanatanii Amaamoo ililii wallamaa Amaamoo mana dhaabbatanii Abamoko misiroko malte di garange
gabaatu mana kee. Obboleewwan akkuma agartanu birdi libsii ani amma fakkeenyaaf aadaa Arsii keessatti Arsii keessaa yoo fuudhanne yookiin akka aadaa Baaleetti birdi libsii kana hunda namaa kennamaa. Isaan argadhee fudhaa tokkuma nama ilmoo lama sadii qabdu hinam fuudhan ture sila. Sagantaa kana haadha faatee qopheessan natti fakkaata akkan quba qabutti asliin leekkeessa yaadu malee haadha faatee qopheessan. Haati faatee kun yeroo hedduu nama cinqamti yeroo hedduu namaaf bakka akkanatti dhiphattee waa hedduu gooti. Haadhi faatee jechuudha. Maakiidhaa garuu isee miti nuyyuu isa qopheessinu. Maakii miti maakiidhaa nuyi isee miti nuyyuu maakiin bakka oromummaa dhaabatti bakka sabummaa bakka lolaa bakki isin keessa dhabamte jiru maakiin. Galata guddaa qabdi kanumaa galata guddaa qabdi harrabbiin ibsishaa warra miidiyaatti beekaman lamaan feemisoota lamaan rabbii walitti qabee har'a kunoo jarrii fooloon jaraa miliyoona galee kan maakii galuutti dhiyaate jira lammaffaa jechuudha inni duraan qophaa'e fakkaata kan ibsishaa miliyoona galee jira erga jirre wal fuudhanii rabbiin gaafa wal fuudhan jechuun barakaa duukaa fidaan suma kana duraan fooloonisi isaa kuma 800 maali ala wal fuudhan miliyoona galee shoof wal fuudhuu kana faayidaan isaa wal fuudha kanaafuu warri biraa gabaabbatte taanu asitti hafte boo harkatti jalatti hafte waa meeqa jedha namni keenya malee barbaachisoon takkanaa jarroo walitti tolee wal jaalatanii wal fuudhanii yaa inaaffaa nama keenya wanni inni hin godhin hin jiru dhugaa rabbi wanni inni hin godhin hin jiru ana ammoo wanta inaafe maanni beektanii inaafeeraan garuu baga wal fuudhanii wanti inaafe maanni arsii gizee fuudhan yookaan arsiin gizee yaani achi eerumte birdilibsiin harii kana amma birdilibsii 4 mooshantu kenname birdilibsii 4 mooshan yooma akkanatti uffisan laata arsii keetan nama godinyaa arsii wayitti godinyoomeetuma fuudha malee yaaki dhugaa rabbi baay'ee tokko birdilibsuma kana kabajaa akkaatti namni dhufe nama rabbuus wanna itola waan isaa wallaale isaa fi isa madhadhaabbatee aadaa arsii sana isa akka isaan nyaatamu sana maqaa isaa hin beeku abbeettanii biyya keenya hin jiru wanta kanaa biyya keenya isaanii keessa nyaanna isa akka lolaa dhaabbatu waa gogaa wayii keessa nyaatama. Qorsa moomadri ishuu wanti ijoollee arsiinaa barreessaa majalatti. Yeroo duraatuun arsii dhuunfuun fuunaan gawwanaan hafee mee kanumaan egaa jennee booda gama viidiyoo kanatti deebiname viidiyoo poolisicha kanaa mee ilaalame. Obboleewwan akkuma viidiyoo kana agartan poolisiin kun baay'ee garaana nyaate birrii itti kenname birrii 200 shuf birrii itti kenname birrii 200 asumaan irrattu koopparaayitiin irratti fideetanii suuraa sirbii fayyisaatiif Taaddalaa Gammachuutiif kun kan maakii silaa jechuudha. Gurbaan kun 200 waraqaa waan inni kenneef hin beeku makiinaa poolisii keessa taa'aara poolisichumtiyyuu 200 naa kenni hin jennee waraqaatti kennee viidiyoo dhoksee waraabee shuf hojii ilma namaa. Viidiyoo dhoksatti waraabee waraqaa isaawwate hamma poolisiin kun alleen sooshaal miidiyaa irra gadhiifamuu qabamee poolisii federaalaa biratti qoratamaa hidhamee jira. Hojii isaarraa dhaliyaama waggaa meeqa tamaaree yookiin cinqamee poolisummaa kana fudhate 200 kadhatee naa kenni hin jenne ofii barsiisan itti kennanii. Yaani poolisoonni hedduun inuma fudhatanii yaani bakka garaagaraatti tiraafikoota waan akkana kan fudhatanii jiran walaakin ammoo argee hin beeku. Akkanatti hiisanii birrii riskii isaa kutanii dhugaa rabbii an poolisiin kun hidhamuu wannan gadde 200 itti kenne tokkuma 30 itti haa ta'u 200 itti kenne 200 kana iyyuu dhoksaan viidiyoo waraabee miidiyaa irra gadhiise argaa hojii ilma namaa. Amma kun zulmii miti kun amma baay'ee garaana nyaate isiniin jedha. Waahii maakii kana fakkaataa viidiyoo irraaf qabannee dhumne kanuma subscribe like godhaati haga kutaa biraatiin walitti deebi'utti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.